ilaalaa amma asitti kun ruuziidha. Kun ruuzii yoggaa ta'u asitti immoo roosmarii fi talbaan qopheeffadheera. Mataan koo haphii waan taateef kunuu baay'ee baay'ata. Roosmarii fi talbaadha. Kan booda walitti dabalee jechuudha. As keessaa immoo qulunfulliin qabalaa agartanii maankaa tokkodha safaradheen itti naqadheera. Isaa booda kun akkanatti itti sonqoo abasuuda roosmarii ruuzii qulunfullii saniin booda bishaan qulqulluu isaa itti naqadhe jechuudha. Mataan kiyya haphii waan ta'eef kun hin nagaa tirfiidha inarraati. Innaa kun bishaatuma hin daakkadhee mataa kiyya dibadhaa jechuudha. Warroonni mataa keessan jaallattan akkanatti kunuunfadhaa. Dhugaa rabbii ani erga mataa kiyya kunuunfachuu jalqabee baay'ee jijjiirama arge. Isinillee akkuma kiyya itti fayyadamaa isiniin jedha. Okay. Akkanatti naa bishaata. Ilaala. Akkanatti furdate. Talbaan baay'ee furdate. Baay'ee tokko. Kanaatiifuu isinillee akkas godhadhaati itti fayyadamaa. Mataa keessan kunuunfadhaa. Dhugaa rabbii ofiif jiraadhaa. Guyyaa duunuu hin beeknu. Kun hojjenna malee. Akka itti jiraannuuf amma itti jiraannu immoo rabbi qofaaf beeka. Kanaatiifuu itti fayyadamaa. Birrii kootti baasee dura waggaa 4 mataa kootiin kunuunfatiin akkanumatti filadheen taa'an ture. Kanaatiifuu itti fayyadamaa isiniin jedha talaalaa. Hamma yoomitti garba taanee jiraachuun keenya na oolle nama argamuun keenya na oolle akkuma yoo of yaadanne yoo of kunuunsine wayya. Gartanii ilaalaa kan itti furdate bishaan isaa gartanii amma asitti calaladhee eger immoo nandaaqaa jechuudha maashiniidha. Agartanii furdate akkanatti wal harkisu. Dhugaa rabbii itti fayyadamaa. Toshaati. Akkanatti amma walitti daakkachuu bakka eeraan irra keessaa gurraacha muuziidha. Jalli urgoodha. Kun immoo ruuzii, talbaa, sunqoo, qurunfullii, roosmarii. Kana hunda iddoo tokkotti daakeen mataa kiyyatti dibadha jechuudha. Walumaan kan ilaallu ta'a. Kun aadaa ufananii harka tokkoon kunoo akkanatti daakkadhee ka'ee jechuudha. Amma kana cuunfuu calalachuufan jalaatii jechuudha. Neegalee akkanatti daakkadhee sanii booda jalaa calalee mataa kiyya dibadhaa jechuudha. Dhumasaa walumaan ilaallu. Kunoo akkanatti qopheeffadhee calaladheen ka'ee dhugaa rabbii akkuma dhadhaatii yaa rabbii. Agirennaan dibadhu walitti deebina. Nagaan na turaa. Yuutuubii koo immoo sabiskiraayibii, laayikii, sheerii naa gochuu hin dagatinaa. Walaa jajjabeessinuu. Mee ilaalaa warra ollaa keenya akka isaanitti wal guddisanii. Nuti wal guddisnee rakkoo maali qabaa. Kanaatiifuu walaa jajjabeessinuu waliif gaaddisaa taanuu isiniin jedha. Turtii gaarii.
akkuma viidiyoo irratti sirriitti agarsiise kun amma qopheeffadhee jira jechuudha. Mataa kiyyatti dibachuu fannane jettani. Talbaan xiqqoo mashiin nama gaha. Xiqqoo mashiin nama gaha. Namatti qabbanaa yoo immoo yaadde. Dikit-dikit mataan ko happiidha. Mataan ko happii waan taateef xiqqoo mashiitu nagaana. Waan inni namatti qabbanaaf. Mashallah. Wow. Good. Gatten. Wayo ya Rabbi, waan inni namatti qabbanaa'u yaa sabaa. Dhugaa Rabbitti fayyadamaadha akkan sobu agartu. Qallaliidhas nama joola. Erga danfeessinii bishaate qorrisiistu. Qorrisiistanii kaatanii immoo daakkattu maashiniidhaan jechuudha. Yaa Rabbi galata kee. Akkanatti shafana sa'aatii lama ofirra ka'a. Sa'aatii lama booddee miicadha jechuudha. Ni galee. Dhugaa Rabbi qallalii namatti qabbanaa'u. Akkas qabbanaa'u yeroo hundaa dibatu akka dhagaatti. Faamilii. Akkanatti fayyadamaa of jaalladhaa ofiif ta'aa siniin jedha. Darbee laakki zayitiin ani gadda hojjetadhe jechuudha gartanii.
rosemary tarbaarraati kun rosemary tarbaa abasuuda gurraacha kun qallaani furdatu mataan keessan hin caccabu hin buqqa'u mataan keessan baay'ee isinii lallaafa maaliif jennaan rosemary waan qabuudha baay'ee mataan keessan isinii lallaafa saffisaaf illee baay'ee bareedaadha. Anin erga mataa kiyya kunuunsu jammaree baay'ee saffisa isaa argee jijjiiramna nyaata hooqinaa godha ture amma garuu galata rabbii dhugaa rabbii humna kan jiru nuuf kanatti yoo of jaallattan yoo of yaattan wanti hin danda'amne hin jiru nama uumanii namatti lubbuu gochuu bichaa dadhabama malee isinii galee kanaafuu itti fayyadamaa ofiin dabarsiinaa isiniin jedha yuutuubii koo sabskiraaybii laayikii sheerii naa gochuu hin dagatinaa walaa jajjabeessinu wal bukkee haa dhaabbannu isiniin jedha okay faamilii kunoo akkanatti miicadhee walitti deebinee jirra my family akkanatti walitti deebinee jirra kun immoo qibaatiin ani ofii kiyyaan hojjetadhee jechuudha. Zayitiinni sila yennaan viidiyoo raabu sanitti agarsiisee viidiyoo raan agartu mammi caqeenqa iyyaa safooda akkas gootanii niisa ijii godhattu gaa. Anni qibaatii birrii dhibba saniin jedhanii gaa oonlaayinii irraa kaanuma manatti hojjetaniitu. Ambiramti. Hingalee. Kaanuma manatti guggubaniitu. Fidanii dhibbaan namatti gurguru. Pantes nama je udah rapi. Nah akkasitti mana keessatti fayyadamaa siin jedha. Bakki dhabne teena orrolleechuu isinii danda'amu manatti hojjetadhaatii fayyadama dhugaa rabbii. Bakkeedha isa birrii dhibbaan bittamu manaati bakkee manatti immoo birrii waan kunoo laada akkanatti miicadhee mataa koo firiizii isaa godhadheera. Bittanii bareedni firiiziin isaa nan filayyuu malee otoo hin fillatee bareedaatti nama marama tole. Inna kanaatiif maal isiniin jechuu barbaadeen dhabeektu manatti fayyadamaa dhugaa rabbii harka keessan hojjeta ati jecha harka keessaniitiin hojjeta ati zayitii isa bakkeedhaa birrii dhibbaan bittanii birrii 20 osoo saneeffattanii waan itti godhamuusaa jecha qallaadha isiniin hojjetamu manatti waan harki keessan hojjetetti gammada mataan keessanillee garaan keessanillee amana yaanni keessanillee. Kanaatiifuu ofii keessan hojjetadha itti fayyadamaa isiniin jedha. Nagaa mun daganne akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaadha rabbitti haa tolu
isinis nagaa akka qabdan abdiin qaba. Nageenyi keessan dachaan isiniif haa baay'atu isiniin jedha. YouTube koo subscribe, like, share na gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Walaa jajjabeessinuu. Yoo wal guddisnee malee ormi dhufee bakkeedhaan guddisuu isiniin jedha. Kanaatiifuu subscribe na godhaa. Galatoomaa ulfaadhaa. Fayyaa nagaa argadhaa. Warra maamila naa taatanii jirtan immoo isiniin jedha. Lafa nagaa naa tura.